Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota duniyaatu irra duniyaatu maal qabattee dhuftee yoo jettan piraankiidha. Piraankiin maal fakkaatti? Akkuma agartan kana isinuu ni agartanii. Nyaata haa'iidaa ni beektanii nyaataan afeeree ijoollee takka saayibboota biyyaa yaameetiin dhufu jiranii anaa dura tokkotti nyaata afeeree koottaa qaxaa nyaannaa jeetiin afeeree azirraa kunoo bikkiin as jiru kun na agartanii maxaama keessa isaanis dhufu jiranii nyaata kana dhiyeessite anumaa dhiyeessee anuma qofaa dhiyeessee isaan ammoo piraankiin godhu deemaa isaan qofa qabanii piraankiin godhu deema koottaa nyaata nyaannaa jeetumaan afeeree yaamee gizee nyaata nyaannee nyaata finne booda nyaata kana ani maallaqa hin qabu kafalaa maallaqa koo kana eessatti kafaluu hin danda'a hin kafaluu kafalaan naan ja'ani waan isaan naan ja'an oolmaan daawwannaa nu faana turaan Hello? Kootu kaaboo mee kottaa isin hin jenne qada nyaannaa kottaa isin hin jenne isin lafee irra laaqana nyaannaa kottaa isin hin jenne. Eh? Anaa isin afeeree waa hunda dhiyeesseetiin buustii biizzaadhaa wannummaan hin dhiyaatin hin jiru waan adda addaa sharaaba adda addaa dhiyeesseetiin isin eegu jira. Nyaataa mul'isaa. Maallaqa hin qabnu maallaqa naaf baasaa kottaan isin hin jee maallaqa hin kafalu malee maxaamatti isin afeera. Maallaqa naaf kafala hisaabni har'aan tanaa iidaan irraatii kottaa. Aywa maallaqa naaf kafala kafaleetiin waa hunda kafaleetiin jaayisa godhee taa'u jiraati kottaa. Maxaama uteela haa uteela isin afaan oromootti uteela beetaniin uteela. Aywa maxaama jaamaa kaasitti akka afaan arabaatti maxaamaatii dafaa kottaayyee jaayisee godheetiin isin eegu jira. Taayiza ta maallaqa anarra dhiisaanaa isinirra kafalaa iidaayama guddaanaa isinirra kafalaa kottaan isin hin jedhe. Hayyee umaa rakkoon qabuuti ta maallaqaatii koottu. Eh? Wanni hundinarraa hisaabni hundinarraa koottu hin jee. Hayyee isin hundinuu kottaa isin afranu. Eeywa obboleeyyan keessanis hundaa wayaamii koottu hin jee isin afranu hisaabni narraa. Eeywa jaartii teetis hin dhiisin obboleeyyan kee lameen kan ammaa biyyarraa si bira dhufesanii hin dhiisinii fi diikoo. Laan taa'anii isaanuu fi diikootti walitti hoddommaannee boo iidaa ta'e amma guddaa su'aa baatii naan nyaachisaa fidiin siin jee. Fidi naa nyaata hunda kun onaa saanaa meeqaan deeyse saanaa afurii fi sharaaba abbaa shaniin deeyse asiir abbaa shan. Hayyee dafii kottu kunoo katara nyaachuu baatanis qadaa akka quuftanitti hin deeyse. Hayyee kunoo daawwattoota kiyya akkanaan jeeni telefoona amma cufeetiin jiraa dhufu jiranii namni lama jaarsaa jaartiidha namni lama immoo obboleeyyanii amma biyyarraa dhufanii takkanaatiin isinii jaa nyaata afeereetiin jira maallaqa illee hin qabnu naan jedhani waa hunda jaayiza godheetiin jira hisaabni anarraan jeeni amma immoo akka isaan naan jedhan ni rifatanii hin rifatanii ani hisaaba akkuu kana kafaluu hin danda'u kafalaan jaanii waan isaan naan jedhan walumaan daawwannaa nu faana turaa piraankii keenyaan qarumaa beensaa fi waa hunda isiniif sawwara nu faana turaan. Seenaa kottaa. Kottaa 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 seenaa. Ani Ismaa'il ta'a. Isin rakkatti. Akka sanii yoo ta'e. Eewa isin Kottaa gamanaan dhuftu. Takkanaati. Nyaadha eege. Telefoona cafe. Sirra cafe. Telefoona isirra dawwalee ganamaan. Nuti si deebifnaa ati mushkilaa jedhama kanaan haasoo hin ta'an beeku. Ganamaan kootaa har'a qadaannarraa anaa isin afeeree isin hin jenne. Maashaallah. Albar Nyaachaa ni qabdanii inni. An sadaqaa olii seeyi bara sakan beekan dhufan hooyyaa dhufa irra. Ay, sodaatin. Sodaatin nyaachaa. Saraamni isin geemi isin hundinuu tokko tokko furadha. Tokko tokko moo? Ay, waan amma mataa keessaa dhufe piizzaa jaama. Ni beektanii nyaata kan ni jira Itoophiyaatti. An kan Itoophiyaatti gaaf tokko arge guyyaa. Isiin kun piizzaa jaama. Nola. Akkana muranii. Piizzaa jaama akkana furatanii. Wantee Ee akka inni jiraame daabboo Itoophiyaa akkasitti kasbidaa jedhee kaa. Irra Sharaaba. Kuni sharaaba faantaa jaama. Kun ammoo qadaadhaa tokko qabu akkana wal gaabbasnee wal afeerree nutu hanga kana hiriftii qabnaati. Wajjin nyaannee wajjin dhuyne malee jaalala waliitu yoon bahe. Maashaallah. Sharaaba ni qabda. Kana feeta musa feeta. Dubbachuu naannoo. Khalaas atoo kana feeta. Khalaas isin tole fudhadhaati. Nyaadha. Kunis kana nyaadha kun. Kunis jaa kunis inni kun piizzaa jaama. Eegala. Galatoomee jennaatiin nyaachuu ta'a galatoomee. Eegalaadha. Nyaachaa dhugaa. Kun durustiidha. Daabboon fakkaata daabboo xiqqoo. Itoophiyaa sun. Itoophiyaa sun fakkaata. Akka ajaa'ibaatti. Finnee jirra nyaata fixanii, maashaallah, akka ajaa'ibaa nyaatanii fixanii. Akkanaati. Okay, goota. Okay, goota. Akkanaati kunoo nyaannee jirra. Alhamdulillah, finneen isaa. Walumaa rabbi nu haa qubsu. Waan inni isiniin jedhuun qaba. Wanni inni isiniin jiru kun maallaqa Itoophiyaa ni beektanii, maallaqa Itoophiyaa qarshii 2000 nyaanni amma isinii ajaja kun. Yaani akkam maal jechuudha? Qarshii 2000 Itoophiyaa, maallaqa isii qarshii 20,000 nyaanni amma nuti nyaanne kun. Qarshii 2000 Itoophiyaa. Sanumaafuu nuti nama mucaarree bulleen kute. Qarshii 500 kafala. Qarshii 5,000 maallaqa Yamanii. Isa gurra kiyya maaliin dadhaga'u jira waan. Obboleeyya, dhugaa si dubbachuu jira. Dhugaan akkanaa Maallaqa Yamanii qarshii 20,000. Abbaa takka dhugaa itti fakkaatu. Dhugaa natti hin fakkaatu. Dhugaa sitti himu jira, as garagalii na laali, na hojii dubbadhu. Qarshii 20,000 maallaqa Yamanii. Maallaqa Itoophiyaa qarshii 2000. 2000 dibicha bita amman beeku malee, gaafaan biyya irraa beeku dibicha guddaa ka deemu bita. Sanumaafuu wal gargaarree kafallaa malee ammataa kiyyatti akkuu kana kafalee hin danda'u. Akka keessanitti mana arabaa dalagadhee jira. Akkas osoo akkas taatu osoo beektu maaliif nyaantee maa sin ni beekta? Wanni isin afeereef ta'a maallaqa koo kana seenee qarshii 300 baasa Itoophiyaa, maallaqa isii qarshii 3000, qarshii 20,000 guutuu moo? 20,000 8,000 kafalte. 30,000 kafalte. Qarshii 20,000. Yoo kafalte sultan taate si asin Amma kafalaan isin jedhan yookaan maallaqa koo kanan kafalu akka xalabdanitti maallaqa kafalan isin irraa an xalabuuf gaa kafalaa maallaqa. Dawwaltee mana koottaa irra laaqana wajjin nyaachuu qabnaa namni jee. Eessa nyaan obbo ni gattai maallaqa yoo xarafaatti sanaa xarafeessa balaa maallaqa irraa izaamni osoo hin kafalamini asitti arabni fuula keessan isin balleessa. Isinii afaan arabaan beeyne bilaashitti arabni isinitti hin taphatini, maallaqa namaa lafa kaayaa shaantaa keessan as kennaa. Arabni noo jee hatu ta'u sii malee. Ani gaa ani afaan arabaatis irraa hin beeka. Ati sammuun akkamii yaadda? Yoo maallaqaatis xalabee. Asin nu afeertee maallaqa kafalaa gisee akkamii yaadda? Ani gaa kafalaa gaan isin hin jeemi, kafalaa eessa deemtu? Maallaqa fudhattu malee hin deemtu. Qarshii 2000. Nyaatanii kuftanii maallaqa hin kafallu jechuun ni taati. Namichi faatuun isiitu na feera akkam Ee, ani na feerus gaa maallaqa tokko kana guutuu kan kafalaa irraa. Akkamiin jira akkam isa Kafali. telefoon qabsiisuu qabnu waan Kan ammaa telefoona keessan qabsiisu kafalaa jiirre. Ani rifadhee bara. Nama koo komaa nyaadhayyuu na lolachuu jirti rifatiisarra. Mallaa yaa waan rifatu hin qabdu kun jaartiin tee abbaan si tujjaara kafaluu qaba kana. Jaatii abbaan tujjaara waan tujjaara. Abbaan si tujjaara abbaa kanatti mataamatti namni kana godhattee haa dawwaltee haala maallaqa fiddu. Tamaam, waan takka rakkoon godhina. Taruu fiddu jirtee isin takka tana bar. Qabnee akka sitti adda kukkunna laala haa kabaltu. Leesha dana kukkutanii dhufa namni maallaqa wayii kafalatu. Nuti maaltu geessitu situ sin noo feere, nuti maaltu keessan wal Kafalaa reef irraa amma kafaltu jechuudha. Takkanaati obboleeyyan kiyya, dhiifama wallaahi, piraankiin hoo kaameraadha. Kaameraa awwaaleeti, piraankii kunoodha. Piraankiin isin godhe. Piraankiin isiniin ja'a. Nyaata anaa isinii afeere. Piraankiin akkanaa. Obboleeyyatis maa kan nu taphatan. Dilaan anfaa si arrabsee si daddarbadhu hundumaa kan La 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 anaa isin afeere wallahi alaa isaa bikiyyatti hirrifatina hirrifatina alaa isaa bikiyyatti. Garuu piraank eegattee Piraankiin Kun hojjannaan karaan hin badde. Yeroon tura kari. Itti teenyaaf hin bayu nama haaraa. Karaa isin hin bannanii galla. Sawwaa mana sawwaa gara diinagaa. Akkana biyyaan takkaa tokko duuba ta'aa jirti. Kan mul'attu. Mul'attu reesifti bareedaan kun. Kun jiru. Akkasii miree. وقف وين تسير؟ ريما تعال هناك هذه. لا مش ريماسي خليني. عاد وين الشروط؟ لو سمحت هذا شارة ايش؟ هذا بيغمس.